Waye ashama harka fuuni akkam jirtan dhaggeeffattoonni kan koo hundi keessanuu bakkuma jirtanitti nageenyi kan koo isin haara qabu jecha kun soofuma raappiidha. Anis mu'eedha. Egaa har'as akkuma beekamu barnoota haarawa qabadhee isin dhufee jira. Barnoota keenya kanarraa keessatti immoo aappiiwwan baay'ee miidhagoo ta'an kan bilbila keessanirraa qabaachuu qabdan lama qabadhee isin dhufee jira. Aappiiwwan kunniin namoonni baay'een aappiiwwan barbaadaa turaniidha. Baay'ee murteessoodha. Akkamitti itti fayyadamtan maaliif isin qarqaara waan jiru tokko tokkoon kan ilaallu ta'a jechaadha. Hanga dhuma viidiyoo kanaatti yoo kan na wajjin turtan tahe aappoonni kunniin maaliif isin fayyadan akkanumallee akkamitti itti fayyadamuu akka dandeessan guutumaan guututti ni argattu barnoota gahaa jechaadha. Aappoota kanniin bilbila keessanirraa hundi keessanii dhabuun qabdanii aappiiwwan barbaachisoo ta'aniidha. Kanaafiyyuu hanga dhumaan viidiyoo kanatti na wajjin turan affeeraa kooti. Warroonni chaanaala kanaaf haarawa taatan sabiskiraayib gochuu hin dagatinaadha. Akkanumallee mallattoo notifikeeshinii oolarra godhaadha. Yeroo hunda viidiyoo haarawa yeroo hanga lakkisee akkas hin dhaqqabuuf jechuudha. Maatiiwwan chaanaalichaa immoo akkuma beekamu laayikii gochuu hin dagatinaadha. Akkanumallee namootaaf sheer gochuu hin irraanfatinaa isiniin jechuu barbaada. Amma gara dhimma keenyaati. Egaa har'a qabadhee kan isin dhufe aappoota lamaaniidha. Aappoonni lameen kunneen isa iskiriin irratti argaa jirtanii isaan lamaaniyyuu faayidaa mataa isaanii qabanii tokko tokko ni ilaalla jechaadha. Egaa jalqabarratti aappiin argannu aappii niiw paayip jedhama. Aappii ajaa'ibaati. Aappii kana hundi keessanuu bilbila keessanirraa qabaachuu qabdanii aappii kana eessaa argattan boodarra isinitti agarsiisa. Amma jalqabarratti immoo hojiin isaa maalidha kan jedhu faayidaa isaa isinitti haa himu. Inni jalqabaaf aappii kanatti fayyadamtanii manzuumaa ta'uu danda'a, muuziqaa ta'uu danda'a, diraamaa ta'uu danda'a, asoosama adda addaa ta'uu danda'a, mazmuurii ta'uu danda'a, waan barbaadan jechaadha. Muuziqaas ta'uu danda'a, waan barbaadan baakgiraawundii irratti dhaggeeffachuudhaaf isin qarqaara. Keessattuu hojii hojjechaa yoo jiraatan baakgiraawundii irratti dhaggeeffachaa hojii hojjechuu dandeessan tokkoffaan faayidaan isaa kanadha. Faayidaan isaa lammaffaa immoo viidiyoo barbaadan yookaan muuziqaa barbaadan kwaaliitii barbaadanii buufachuudhaaf kan isin qarqaarudha. Itti fayyadamni isaallee baay'ee tokko salphaadha. Keessa aappichaanii seentu aappicha kanaan dura ani waan itti fayyadamee fi isin garaan dura garuu yoo isin itti fayyadame yookaan haarawa buufattan jalqabarratti alloo gochuu parmiishinii kennuufi hin dagatinaadha. Akkuma kanaan dura isin jedhu aappiin kamiyyuu heeyyama gaafata. Heeyyama san alloo guutanii parmiishina kennaa fi isin jechuu barbaada. Kanaan dura waan itti fayyadameef asirratti muuziqaa barbaadan sarchi gochuu na dandeessan jechaadha. Filmii ta'uu danda'a, mazmuurii ta'uu danda'a, manzuumaa ta'uu danda'a, kanumallee asoosama adda addaa ta'uu danda'a, wanta barbaadan jechaadha. Diraamaas ta'uu danda'a, sagaleedhaan dhaggeeffachuu yoo barbaadan, akkanuma buufachuus yoo barbaadan baay'ee tokko isin qarqaara jechaadha. Asirra bakka sarchii baarii kanarratti waan barbaadan barreessitan jechaadha. Kooppiraayitii akka inni hin argineef viidiyoo makaan koo sarchi godha jechaadha. Isin muuziqaa ta'uu danda'a, mazmuurii ta'uu danda'a, manzuumaa ta'uu danda'a, akkanumallee filmii ta'uu danda'a kan barbaadan jechaadha. Ani viidiyoo makaan koo irratti isin agarsiisa jechaadha. Akkuma amma argaartan viidiyoowwan kan koodha jechaadha. Viidiyoowwan kunniin ofii kan kooti. Sarchi godhee jira jechaadha. Viidiyoo kan koo kanneen keessaa tokko ni filadha jechaadha. Fakkeenyaaf qarshii tokko malee gara biyya barbaadanitti bilbiluu akkaataa ittiin dandeessan kanaan dura isin barsiisee ture. Isa viidiyoo jalqaba irratti argamu kana okey jettan. Egaa akkuma amma argaartan viidiyoo kana namni 3,475 naannoo san ilaalee jira jechaadha. Dhaggeeffattoota kan koo isinis viidiyoo kana baay'ee ilaalaadha. Viidiyoowwan baay'eetu jira. Asirratti ilaaluun dagatinaadha. Asirratti buufachuu barbaadan daawunlood kan jedhutu jira. Isa daawunlood jedhu kana kilik gootan. Asirratti wanti hubachuu qabdan maaliin buufattan? Viidiyoodha moo audiyoodhaan buufattan isiniin jedha. Kanaafiyyuu sun kan barbaadan buufachuu dandeessan viidiyoodhaan yoo ta'e viidiyoodhaan, audiyoodhaan yoo ta'e audiyoodhaan yookaan audiyoo isa jedhamtu kana asirratti jijjiirtanii buufachuu dandeessan jechaadha. Kanaafiyyuu meeggaabaayitii isaallee audiyoo irratti isiniif kaayaa asirratti kwaaliitii isaa filachuu ni dandeessan jechaadha. Akka barbaadanitti asirratti viidiyoodhaanis yoo ta'e kwaaliitii isaa filachuu ni dandeessan akkanumatti jechaadha. Dhaggeeffattoota kan koo kwaaliitii isaa filattanii okey yoo ta'an daawunlood isiniif godha jechaadha. Asirratti okey qofa gochuu isin barbaachisa. Achiin booda innisu daawunlood isiniif godha jechaadha gara bilbila keessanitti. Inni lammaffaadha. Viidiyoon kun osoo haasaa jiru isin hojii adda addaa hojjechuu dandeessanii waan adda addaa hojjechuu dandeessanii kanaafii yura sanitti dhaggeeffachuu barbaaddan dhaggeeffata hojjechuu barbaaddan mazmuurii ta'uu danda'a, manzuumaa ta'uu danda'a, asoosama adda addaa ta'uu danda'a. Amma argaartan kanatti asirratti baakgiraawundi ishee jedhu kana tuquudhaan baakgiraawundi irratti akka taphatu gochuu dandeessan isin hojii keessan hojjechaa sagaleedhaan dhaggeeffachuu dandeessan jechaadha viidiyoo kana. Kanaafiyyuu baakgiraawundi ishee jedhu kana filattanii Uummanni Oromoo hundi keessanuu bakkuma jirtanitti nageenyi kan koo isin haa dhaqqabu. Ani nagaa godha. Isin akkam jirtu? Kuni soofuma raappiidha. Soofuma raappiidha akkuma beekamu. Aappiiwwan adda addaa ajaa'ibata. Wantoota haarawaa ta'an yeroo adda addaa irratti qabannee kan isin dhiyaachaa jirudha. Akkanumallee waa'ee aappii keessa aappiiwwan onlaayinii irra wantoota bakka mobaayiloo fayyadamarra wanta barbaadametti tokko tokko irratti qabannee isin dhaabduu jechaadha dhaggeeffattoota kan koo. Faayidaan
appi kana new pipe isakana dijechara appi che isar gana woro tejetenif inerga tenjechara play story ra kana fiyu browser kessan ni senten jechara ani google chrome tifeyedama isin kabar badani feyedama na google chrome kessan sentu baka search bar ikana rati jecha na majedu kana sirati bareston asarati is a screen rati sin barres kana jechara new pipe yetani mod yetan apk yetani bareston application jechula isa kana fi isa jal kabar sin dufe kana rati click gotan asra wan hubachu danda ba itu jira asra ta ko margartan kanin ke sa su ta yetani sirati kan filachu qabdan sirati nafa hurdo fada isa lama farat ergamu isa asra ta ergamu kana da kan filatan isa ma asra ta ergartan kana rati new pipe mod application isa jedu kana jechada isa kana rati okay tan android daf isa fayer wan ta isa kana da jechada da kana gabutani ammo asra ti download kayedu jira koni bexi sada intu kinada asara download application ga jedu kana click gotan asarati bexifne yesu nduf close godada amma modi ko gabutani da kanati dage foto ta kanko akwa masarra arga jirtan application eche download ko akogudu asarati nafkaye jere jechara ise jel qabarat dufe kanarati okay yede bufachu nidanda jechara an kanandro bufadde nyira esin download gochu nidanda yesani megabyte shankofada asarati okay tani ni bufatan jechara asarati okay tan ofo mesati kanaf duram mafekenya fwana bufadde fi as download yon jere nan bufadde jechara esin sibifa kanan jechara dage foto ta kanko download si jedu kana netu qutani esin jel qabayo ta igaru esin gafachu sdawu danda download directly download isin ifgoda erga download go ege sebo da in style go tan yechada apiche guba kana raga qabdani asarati sinifta yechada apiche ratu tani in style go tani itfayena min tan yechada gra apile mafati oso hin senin amammo video kana like go amas apile mafai mo api ba isim barbachi suda bilbila ke sarra dabu tasuman qabdani api kana apin kunis z translate yidama z translate kun faidan isa sinitaimo faidan isa video barbaddan filmi barbaddan video kami yuchada video barbaddan ifi filmi barbaddan filmi stawdanda drama tawdanda wan barbaddan jechada afan isinin bekne fakenya fafan inglifatin tawdanda afan portugalitin tawdanda arabifan tawdanda afan isinin bek amarifan stawdanda ega afanu takanin video wan qopayen gara afan kesenit jijirochuda asarat wonne beku qabdan biyekeyna kesa afan askesa jiru afan amarifa qofa amarifa tfeyeremulani sewroni biyekin woron arabifa bidanmo arabifa tfeyeremulani sani video san gara afan kesenit ti hikatani akbar badani tfeyeremula amma senit agarsisa abiche kesenit sentu jelqabaratti email ejinga fata email kesenin senu qabdani asarat siginin kayedu kana kligotani emailo ta kan kesan isnifida emailo ta kesan kan itin sen warbadan emaili to kotti fayedamtani senu nenne senjicha nan fakenya emaili filade injira amma sarati jelqabar kan kesin gafatu afan itti sinifjijiramu videon kunnin afan itti sinifjijiramu fakenya amari fayuta amari fa arabi fayuta arabi fa akan walli afanu ta bae tu jira inglifis jira aske sawan barbadan jicha nan jiru afanu ta kanen itti fayedamu nan disani an fakenya amari fa ta kana fijijiramu nan barbada videon amma sin tagal sisu dabdemu kana fiyu amarif nim filad yechara next yirech wod igadagi foto ta kan ko asarati wudis amas won yadi chi sa sinifkenu api kami yu an kanan rawani ti fiyeda mefi permission isin gafata allo jirati permission ikenna fi amma video barbadde yu kan filmi barbadde yu kan wan barbadden asarati search ni gutu asarati baka search kan arati wan barbadden jetani search gochu ni nande sanji chada fakenya youtube jeden an kan man search ha godu youtube jeden search gode jira youtube se jedu kan arati click gotan askeza video barbaddan ni filatanje chada askeza video barbaddan ni filatanje chada kuma masirrat argartan video to koni filatto mafakenya fan video kana ni filadda akwa masirrat argartan dagi foto to kanko asrati sinifi hikurat argama fakenyaf sin dubisan ni dubisanje chada fakenyaf asrati amarifan sinifi kaira akwa margartanje chada video kana afan amaratin sin dubiftani wa e video kana barachune ndisen chada akwa masirrat argartan afan amaratin sinif barresa jira je chada halakanan itifayena muda afan arabifatinis akashinif barra gochune ndiseni asmarat dabdani asrat duftani translate kayedu kana jira isa kanarra asrat tuqasa ditu jira afan itijirachu barbadani yokan translate caption kajiru kana tikli gotan isa lam mafarati jiru kana isa irrat okay tan ergasi afan arabi fa filatu am arabi fa tisnifika sirati ilalada arga yertan jede yada arabi fa tisnifike jira hal kanan afan arabi fatin bifam margar tan kanan arabi fa nika jira isin dubisa ubachun ndesan wae video kana malakate arabi fa orre ndesan amari fa orre ndesan afan barbadani jecha afan bros jira kana fi afan barbadani tifeyere mulan ndesani
video brass akanot ilalu nende sani afan arabifani akasini barifama sini kayo akanu malle afani amarifati nakadroti sini tagarsisi amalle radebi sini tagarsisu afa sera translate sisi yetu kana kiligotan asera tuqa sadi kana kiligotan translate caption kayo tu kana kiligochuran afani filatani chara fa kenya amarifati debi suwar badan amarifani filatu irgasi aku amma sera tergartan argartani afan amarifati barri sura tergama isangaru nyaso filmi kana sera tiokan video kana sera tuwachu nende sani chara afan kesanin kana fiu hala kana bifa kes video bar badan searchu gotani gara afan kisani tijijirtani ala kanan tifayar muren desan jechura umarati api kana isa arga chua kabar badan isen taga sisu api kana arga chura pili isoru kisani ralan isen tu ergazi z transrate jitani nibar isen jechara z transrate jitani nibar isen transrate isa jel kabar ufukana kiliguta akwa margartani isa kanada jechara hanga mati mi haila lu an opingu chuko fannan ila lata isen ini style gula ada dekana te kwa margartan rating isa sadi belasi da ba ito ku cema da api kana bufat da iti faye da maisi ninja chufi barno ni kan kau kanarra kana fakata api wan kan nem bilbila kesan ra rabu hink abdani api wan ba e sin karkarani da api njal kaba ba ground ira video akka barbadan tap sisu da fin ni lama fa mo video barbadan gar afan kesan iti gar afan amari fa sta ulanda afan uta arabi fa ta ulanda afan barbadan iti video kesan iktani iti faye da muda afi ba e ra faye da mtu yara inja da waroni channel kana faro atatan amas subscribe gochu negatena da waroni channel chaf misi sata tani mo like share gochu negatena da yorubra video brati wali debna Kurabula.